kana ani maqaan koo takkuu lammiin jedhama. Har'a guyyaa har'aa kana mana obbo Baayisaa Mokonnonii fi adde Shawaayee Yaadasaatti akkaataa itti saawwan aannanii isaanii kunuunfatan waliin ilaalaa na hordofa. Egaa akka guyyaa har'aa kana akkaataa itti saawwan aannanii kunuunfatan wal beellamnee jirra. Kanaaf isinis kabaja keenya beellama keenya kana kabajanii beessaniif baay'ee galatooma isinii jenna. Isinis beellama keenya kabajanii dhufuu keessaniif baay'ee galatooma. Egaa haati manaa fi abbaan manaa waliin ta'anii saawwan aannanii kana kunuunsuudhaaf dursa maal gochuu qabna? Baay'ee gaarii egaa fi gaarii nu gaafatte obbo Takkuu. Horii aannanii kana kunuunsuu yookaan karaa uummataatti dhufuu keenya dursa kan nuti gochuu qabnu mana kana mana jireenya isaanii qopheeffachuu qabna. Akkasumas nyaata gahaa ta'ellee qopheessuu fi qabna. Nyaanni isaanii qophaa'us rushkaa, galaba, dabalataanillee ukaa. Bishaan soogiddu mallee itti naqnaafi. Tole egaa sa'a aannanii kanaaf mana qopheessaniittu haala qophii manichaa nutti himaa. Egaa gaariidha qophiin mana kana bal'inni isaa meetira afurii dheerinni isaa ammoo akkaatuma baay'inaan loon keenyatiif ammaaf qopheessan waan ta'eef loon sadii qabna. Sadan sanaaf dheerinni isaa meetira sadii fi seentimeetira 60 kan qophaa'e jechuudha. Dabalataanis nyaata isaanii kennuudhaaf karaa irra deemu seentimeetira 50 bal'inni isaa seentimeetira 50 kan qophaa'e qabna jechuudha. Akkasumas bakka nyaata isaanii qophaa'u qaba. Bakki nyaata isaanii ammaaf ani kanan qopheesse simintoo irraa ta'ee bal'inni isaa seentimeetira 50 dalgeensaa ammas karaa tokkotti 50 irraa gadee gadi fageenya immoo seentimeetira 40 kan qophaa'e yoo ta'u akkanaan amma simintoo irraa qopheesse kan ammoo gara biraatiinis qopheessuu hin danda'ama. Innis tokko mukarraa qopheessuu hin dandeenya. Lammaffaa immoo gommaa irraa hojjennee loon kana akkatti nyaata akkatti dhugan qopheessuu hin danda'ama jechuudha. Tole haalli qophii dursaa mana keessanii baay'ee kan namatti toludha. Meeshaan ixaanu immoo maal fa'aa irratti mana? Amma kaa loon keenya karaa mana iddootti qopheessinee itti gochudha. Akkuma argaa jirtu kanas erga qopheessan kunuunsa isaanii immoo kan booluuf erga galchinan booda kunuunsa isaanii gochudha. Tole saawwan aannanii kana galchitaniittu meeshaawwan kana galchitaniin booda immoo akkaataa itti kunuunsa gootaniif nutti agarsiisa. Gaarii egaa kunuunsa loonii kana loon aannanii kana adamanaa kee wajjin taanee kan raawwannu innis sagantaadhaan kan raawwannu guyyaatti sadii nyaata kenninaa fi nyaanni nuti jalqaba kennu ganama nyaata galabaa horooshkaa fi soogidda waliin maknee bishaaniin laaffisnee fi kenninaa fi. Egaa nyaanni isaanii kenninus akkaataa guddina isaaniitii fi akkaataa oomisha isaanii kennanii. Nyaata hundi isaanii inni kenninu illee kiloogiraama 5 kennina.
saati da kana titi guya oka kenina. Galgalatimo rubata sanitif kantaw akuma ganama obesinesan galaba furushka iyo argandimo atalalle tedaballe akasmas bishanin lafisne ashabo akami miyasa fedin sanin dabalo fitikone ya kulurun kenya latilla nafik tolega akada te nyata sawana nani kana tibalinta tani kenitan bae kana mate toroda miyamma mo akada te kulkulina sawana nani kana tini walinta tani egdan nutima Gafigarin Gavate, Yata Sani, Tinkunun Surat de Venate, Kulkulina Sani, Kulkulina Sani, Karin Kaloniko for Santani, Kamana Sanchi, Chesani, Ulanina, Lakasa, Loke Sanagan, Hero Ero Angela Cav, the head of Nigella Cavna, Carabramo, Torboni to Guyato Colabasani, Kulkulisne, Igne, Guguxne, Ritina, Lamafamo, Hormayu Matanzani, Torboni to Guyanama. Kamasani, butu nikna chudu bisham kutulu. Burushi kamna, burushi kenyat tayedamne. Kamasani butu bisham kutulu nikna. Kole mega mu ama akata ti walinta tani. Kulkulina sani egdan netagar sisa. Tadi kunusa sahwan ane baca tentang bertemu baik kan untuk teruna, saya mahu walin tadi ala kami fayuma sani ega jitu. Ega fayuma loong Kenya karena mana ega? Tukon karena tala lugi sefaya noja jovi rosa kawenye kane gula. Lama famu odi Kenya guia guia dan braul lawante. Jijirama amala sani nyata rati bifar rati unda udan. Rakko sahne rak abata mana ragai, egau banding boda, usoh, wangga jabar ragai, so gejo sahaya doni kabna, agne sahu jinin merenna sahne, rakko sah dewasari, kosjenu kenu fitu. Hala sahaya dema kenya terhad te, saat cintok, biro urusan bukan uris, urdebal, kata sahaya masani ada bapa cudan deh. Tole kahala kana di sawal walin tatani kunusung kesan, bayan not toluda. Tolem amma mu faida sani sawan hala kana kunus kun malida walin tani kunusa lona neni kana tajun ke baida san ke samura sa toko fayuma lon ke nya ya ganna lam omish ni ke nyani dabala sada famu kulkulin ni omish ke nyalle karasman faju dabalatan fayedum masa kita ka gargara mu fi oji es yujun kana to mure oji bratetille yero ga ba ke sati bopo fu nu gargara chu Dabaratan, kabinnya kini kan, itu apa yang demu ma agar si sura fawas kini kan berat, nugar berat. Tolekah, Eropa kesan ini, hukum nak kesan arsa guntani,
duka wajani kanunda karsisu sanif baye singala te fadda alu makana an kunusa sa ni kesan uldura tille walin tatani akasin kunusitani wasa ke nyalle ga nu basistan abdi gudda kamna galatoma tole sanin le galatoma karra kana nu kanu kesani baye singala te galatoma baye galatoma lu wa chu kesani